Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Akkana abbaan kitaaba rahmatullahi alayhi waan jedhu. طيب، وهذه اللوازم التي يذكرها أهل البدع يتوصل بها إلى نفي ما أثبته الله لنفسه من صفات الكمال على نوعين. وهذه اللوازم، وأن جتر قبتمت فجتر فودمتتون، التي سينس يذكرها كيسي دبت أهل البدع والبدعة يتوصل ركبوا في بها إسين إلى نفي ما أثبته الله لنفسه. قالوا رب سبحانه لبو إساتي سبت شيسي من صفات الكمال كصفة كمالة. أسب بارك الله فيك لوازم يجول لازمي وأن جتر فور أمات وأن جتر ركبتم كجج كان الرفور أم كان اللوازم جدًا. فكيف أما نمان جن استوى معنى علويت إسان أمو أن ننجد قاب استوى معنى علوي فسرتن وأنا كانت الرفور أم وأنا كانت الرفور أم جدًا. وتوكو كجتر ركبتم كجتر رفور أم كان اللوازم جدًا. أم إسان جدًا استوى قاف معنى علويت فسرتن واني إسان قبط ربي جسمي تهوتو إسان قبطا مال النان جج كيسا نرى وانا كانت فورما وان فكيف جج رفورم مقال لازم لدي لازم قبت جج كاناتي. وهذه اللوازم واني قابن جج رقبتم تتون التي سيذكرها كيسي دبت أهل البدع والربدع مانف ليتوصلوا رقبهم بها لازم سنين إيساتي إلى نفي ما أثبته الله لنفسه. قروان ربي اللبو ساتي بسبب شيسي من صفات الكمال كسب كمالا قرانا قافن ركبوا في كيسان دبتن كوني على نوعين أكاتل من رتها غسل من رتها جلج لازم النجدا إسانا بارك الله فيك استواء دبتن اللي استواء كان الرمان فردان استواء كان الرقبت لازم لازم إنسان قافن استواء الرفضة كم مالف سيف ربي ده بمسيسف قاف ربي أرشي رد تلتا هي جدا وأنا كانت تسانكبت وأنا كانت تسانكبتا كان أول نسان ديمانيف مال سيف استواء كان قفت ده بمسيسف ديمان سيف استواء ده بمسيسف ديماني والنسان ديمانيف جبدون تنا أملا الوري مبتدعة قوتو يو أكنجت أكنا السكبت يو أكنجت أكنا السكبت آسم كك كان الرا لازم بربادن لازم كوني کرتے بربادنیف مان صف اصلی رب سبحانه في سبب چیز کن درم سیسو دیمن رب سبحانه استواء کرتے في سبب چیز ہے ام مثال ما سنجران قاب استواء جد استواء قاف مانا علوي مانا التهجات فسرته كان الرقاف رب جسم ده هو السكبات ماني بنان واني وتكرر تلته يكا واني قلته واني يكا صف کرتے علوي صفة استواء فسرمو يكا وصفمو مخلوقات سنجران Kanaafuu rabbi nama fakkeessu si qabata. Yoo akkana akkam taatire istiwaa dhabamsiis. Yookaan istiwaa maana istawla faassa. Yadi rabbi yadi qabaa jettee jenna waan akkanaa si qabata waan akkanaa. Rabbiin sam'ii qabaa jettee jenna waan akkanaa si qabata. Rabbii rijlii qabaa jettee jenna waan akkanaa si qabata. Rabbii wajii qabaa jettee jenna waan akkanaa si qabata. Yaani waan isaan waan akkanaa si qabata jedhan maqaan isii laazima. Tayyib. Wanni amma isaan akkana kalaam irra fuudhan kun ka isaan wanni isaan dubbataniif waan rabbiin subhaana lubbuu isaati sabachiis kasiif kamaalaa kan dhabamsiisuuf jechi isaan dubbatan kun aklama qoodamti beekii jedhechuu abbaan kitaaba. Alawwalu ta dura lawaazimu saxiiha akkana laazim garte sirrii waan jechirra qabatam ka sirrii laa tunaafii tan dhabamsiis ما وجب الله من الكمال وما وجب لله من الكمال والرب يبدل كمته ككمالة أبمسيسني فهذه حق والنقا فنجت الرفور أما كون رقا يجب القول بها واسنا مدبتشون لازم سندبتشون دركمات وبيان أنها غير ممتنعة على الله أما اللي سنت الرب الرتم رومتو يعني. Addeessuun dirqamaa siin jedhe jechuudha. Wanni bakkeef isaan sifaat irra fuudhan tagari gartee waan haqaati. Tagari waan haqaatidha. Waan haqaa ta isaan sifaat irra fuudhan sun, waan haqaa ta isaan sifaat irra fuudhan suni nulleen gartee itti dubbachuun dirqama. Ammallee isin Rabbi irratti hin dhowwamtuu jennee addeessullee dirqama. Fakkiif ammaan tan Rabbi arshii irratti ol tahi yoo jenne, Rabbiin subhaana arshii irratti ol tahee yoo jenne, asirra maantu fuudhama? Annahu akbaru min kulli shay wa annahu akbaru min al-arshi jechuutu asirra fuudhama. Rabbi arshii irratti ol tahi. Asirra maantu qabatama? Rabbiin arshii irra guddaa. Guutuurra guddaa. Kun laazim gartee sahiihati. Isaan maal nuun jedhan? Yoo Rabbi arshii irratti ol tahee jettan, inni gaafan arshii irra guddaa tahu yookaan arshiin isirra guddaa tahu akkan nuun jedhan. Ta lammeessoo baaxilaadha. Arshiin Rabbi irra guddoo tahuun laa hin tahu. Ta ammoo gartee dhugaa ta'a dura sun gartee dhuga. Rabbiin arshii irra guddaa subhaana. Tanaafuu laazim gari ka isaan dubbatan. Laazim gari ka isaan qabatan. Laazimi kun laazim sahiihati. Laazim sirrii. Waan Rabbiin subhaana ufii sabachiis hin dhabamsiisu. Akkasumatti ammallee waan akkanaa kan nulleen jechuu qabna. Allahu akbaru min al-arshi wa min kulli shay jechuu qabna. Isaan gaafa waan isaan fidan kan lakki kun hin ta'u isaanii fide jennee abadan hin deebisnu. Wanni haqa haqa. Ammallee addeessuu qabna, wanni kun Rabbi irratti hin dhowwamu. Laazimii gaafan isan fiddan kun Rabbi irratti hin dhowwamu. Sah, sirri, kun laazim sahiha tennee akkana gaafan fudhanna, qismiin tokko, qismiin duraa ka awwala kanaa siin jedhe. Athaanii, ka lammeessoo, lawaazimu faasida, waan qabatam ka jechirra fuudham ka faasida bada, tunaafi maa wajaba lillaahi min alkamaal, ka waan Rabbiif sabat ka kamaala dhabamsiisu, tunaafi ta dhabamsiistu, maa wajaba waan sabat, lillaahi Rabbii, min alkamaali ka kamaala. فهذه باطلة يجب نفيها، فهذه isiin tun باطلة soba dhara kijiba، يجب dirqama، نفيها dhabamsiisun isii nafayyahuun isii dirqama، وأن يبين أنها غير لازمة لنصوص الكتاب والسنة، وأن يبين addeessun dirqama، أنها isiin غير لازمة isiin hin qabattu hin fuudhamtu، لنصوص الكتاب والسنة ragaa kitaaba sunnaa irraa hin fuudhamtu, ragaa kitaaba sunnaati laazim hin taatudha. Waan gaafan jecha kitaaba sunnaa irra fuudhamu ka achirra gaafan qabatamu ka akkana kan tahuu hin dandeettu jechuu nama addeessullee qabda. لأن الكتاب والسنة حق kitaaba sunnaan haqaadha. ومعانيهما حق معنى kitaaba sunnaalleen haqaadha. والحق لا يمكن haqi gaafan hin mijjatu، أن يلزم منه باطل أبدا haqi wanni bakkiif baaxilaa isirra fuudhamuun, wanni dhara, wanni sobaa, wanni kijibaa waan haqarra fuudhamuun yoomillee hin mijjattu akkasin jedha. Kitaaba sunnaan haqa, maanaan kitaaba sunnaalleen haqa. Tanaafuu waan haqaarra wanni baaxila fuudhamuun hin mijjattu. Wanni haqa haqa, waan haqarra wam haqaaf fuudhama, waan haqarra wanni baaxilaan fuudhamu. Eega Rabbiin subhaana istawaa nuun jedhe, istawaan kun haqa, waan haqaarra haqumaaf fuudhama. Rabbiin subhaana bakkiif inni arshii irratti ol tahuun arshii irra guddaa, na'am, dhugaadha. Rabbiin subhaana arshii irra guddaa, na'am, kun gartee laazim sahiihati. Faallan kana ammoo bakkii fi arshii Rabbi irra guddaa la hin fuudham kanirra. Maan jennaan, eega Rabbiin subhaana istawaa ala al-arshi nuun jedhe, haadaa haqqun ma'naahu haqqun kun haqa, maanalleen haqa. Waan haqaatiif ma'ana haqaarraa wam haqaa qofa fuudhama. Wanni baaxilaa gaafan irra fuudhamtiin hin malu. Tanaafuu atin gaaf inni faalla kana sitti haasaye. Gaaf inni faalla kana sitti haasahe asii gaafan isaaf addeessuu qabda, wanni kun waan kitaaba sunnaaf laazim hin taane. Kitaaba sunnaan eega haq tahe laazimii haqa haqa, waan haqarra gaafa wanni baaxilaan fuudhamuu jechuu nama addeessuu qabdaa siin jedhe. Kunam qaayida garte lamkaa. Laazimii isaan fiiganii wakan lamaan irra garte duwwaa ta'u. Qismi duraati fakkiif haqa sahiiha. Qismi lammeessot baaxila. Tanaafuu tan lamaan ati qabachuu qabdi. Jechi isaanii mee dhageeffadhu, bakki isaan munaadara godhanitti wanni isaan deemaniin laazim kana. Wanni isaan deemaniin laazim kana, wanni isaan deemaniin jabaan. Ati ammoo gartee fakkiif addeessuufi qabdu. Wanni ati ooftu kun laazima. Laazimi malzuum qaba beek. Fakkiif amma istawaa gaafin kun malzuuma. Istawaa waan gartee warra fuudhaman. Wanni gaafan istawaa warra fuudhan kun laazima. Wanni ati ooftu kun laazima beeketta. Ammoo wanni ati beekuu qabdu, yoomillee laazimii haqaa haqumta. Yoomillee laazimii haqaa baaxil hin tahuudha. Hin mijjatu. Maan jennaan waan haqaa irraa haquma fuudha. Eegamaan jennaan wanni awwala sun kan inni bakki irra deem ka asaasii ka sifaata sun haqechuu sabachiise haqumatti irra fuudhama. Malee bakkiif waan haqaa irraa baaxilii fuudhamuu hin malu. Tan gaafan addeessuufi qabda tokkitti. Amma sitti abbaan kitaaba waan biraa si rahmatullahi alayhi. فإن قال قائل yoo jedhe gartee jedhaan: إذا فسرتم استواء الله على عرشه بعلوه عليه، إذا فسرتم yoo fassartan استواء الله على عرشه، ربي عرشي irratti ol tahu، بعلوه عليه، ربي عرشي irratti ol tahu yoo fassartan gaafan استواء الله، استواء ربك yoo fassartan maanin بعلوه عليه، ربي عرشي irratti ol tahu yoo fassartan، أوهم ذلك birrachiise sun أن يكون الله محتاجا إلى العرش ليقله، أن يكون ته الله ربي محتاجا، ربي نجمته، إلى العرش، قال عرشيتي، ليقله، عرشين قرتي سباتو فيه، قال عرشيت ربي أجمته كان قافا بالرجيسة. Wanni isaan rakkatanii jabduun tokkolleen kanaa jechuudha. Sababii gaafan isaan kaan istiwaa dhabamsiisaniif tokkolleen kanaa. Yoo akkan siin jedhanu kunam laazimaadha. إذا فسرتم yoo fassartan استواء الله على عرشه، استواء ربي كربي عرشي رقافا قلته كان yoo fassartan ماني بعلوه عليه، استواء سنتر ما نقم قبا جنة دبرسين كرمانا أفوري جنة دبرسين. Maana afreen keessa tokko Rabba arshiirratti ol tahuu, Rabba arshiirratti ol tahuu jennee kanaan fassarre. أوهم ذلك akkana fassaruun sun hin bir'achiisamaani أن يكون الله ربي tahu محتاجا hajamatahu إلى العرش، gara arshiitti. Maaliif? ليقله، arshiin gartees baachuu akkaan jedhan. Akkamittanii irree kuno waan akkanaatti isaan qabata, arshii gaafa Rabbiin baata, hedduun isaanii tan rakkatan, wanni isaan sodaatan tana. طيب، الجواب deebii olsiis: أن كل من عرف عظمة الله تعالى، guutuun gaafanna beekee guddina Rabbii ol tahee، وكمال قدرته، ammallee guutam dandeettii isa namii beeke، وقوته، guutama humnisaa nami beeke، وغناه، guutam durummaa isa nami beeke، فإنه شاني لن يخطر hin dhufu بباله، sammuu isaatti hin dhufu، أن يكون الله محتاجا، رب هجمته، إلى العرش، gara arshiitti، ليقله، عرشين gartees baattu. كيف والعرش وغيره من المخلوقات مفتقر إلى الله مضطر إليه لا قوام له إلا به؟ كيف ما كمت والعرش حال عرش وغيره، واني عرش ما لجر، من المخلوقات كمخلوقات، مفتقر هجم، إلى الله قرب، ومضطر إليه قمساتي هجم، لا قوام له رب سابنتان إلا به رب ملئ. رب سبحانه قرآن كي سوان جد: ومن آياته التي سر أن تقوم السماء، سمين دابتشو، والأرض، دچين دابتشو، بأمره، أجاج ساتي. ربي سبحانه قرآن كي ستكن جدا مي أكمت gaafan namni xiqqum tokko guddina Rabbi beek, dandeettii Rabbi beek, turummaa isa beek, faaruu isa beeke, mee akkamii gaafana arshiin gartee Rabbiin baatti, Rabbiin subhaana arshiitti ajama jechuun mee akkamiin mala? Waan xiqqoo tokkollee gaafan Rabbiin subhaana: إن الله هو الغني الحميد. Rabbiin subhaana gartee faarfama dureessa, wa tokkotti hin ajamu, wanni guutuun isatti ajamti, arshiif, bishaaniif, hamala arshiitiif, kursiif, samaawaataaf, malaayikaan samaawaat kee jira, dachiif, wanni dachii kee jiru guutuun مفتقر محتاج إلى الله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. بل wanni jira guutuun قائم بأمره، قائم بالله، guutuun garte Rabbiin dhaabatti. Samiintu yoo Rabbiin hin qabin hin kufti. إن الله يمسك السماوات أن تقع على الأرض. Rabbiin subhaana dachii tanakkisiin, samii tanakkisiin dachii irratti hin kufne Rabbiin subhaana qaba. Yoo Rabbiin hin qabin hin kufti. Akkana wanni jira guutuun akkas. Kanaafuu akkamitti makhluuqaatiin khaaliqa guddaa akkana, khaaliq gaafan dureessa akkana ka guuturra duroo, ka gaafan qudraan isaa, ka dandeettiin isaa, quwwaan isaa, durummaan isaa guutamte, akkamitti makhluuqaati khaaliqa akkana kan baatu waan hin malle. Kanaafuu hedduu warri bid'aa laala bakka akkana tan qabadha. Keessumattuu warra Ahbaash bakki tan gartee facaasa. Afaan hedduun isaanii maan sehan waan nu akkan jenne isaanii fakkaatu. Waan nu waan akkana kan dhugoomsin isaanii fakkaatu. Wallaahi kun waan nu gartee qabatamaan hojiin munaadaraa keessatti irra geenye. Hatta hedduun isaanii gaafa kitaab kan keessa yookaan kitaab hedduu keessa marji finnee nu gartee garsiisne. Kun ahlu sunnaa waan akkana yaaddu laala. Rabbiin subhaana arshiitti najamu. Arshii irratti ol tahee jechuun arshiin gartee sifaattii jechuu miti. Mee waan kan laala aqiidan keenya kana waqti jenne, wallaahi guutuun hedduun isaanii taraajuu gartee waqtahee jira. Hatta duraan maan jechaa turan? Inna Allaha ghaniyyun hamiid jechuu kanaaf Rabbiin arshii irratti ol tahee jechuu kan waliin jam'i godhaanuun jechaa turan. Rabbi arshii irratti ol tahee jechuun inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamiid jechuun mee akkamiin wal qabataa? Inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamiid gaafa inni Rabbiin gartee dureesse arshii irratti ol tahee gaafin akki isaanitti arshii gaafanis baataa jechuudha. Wakan lamaan mee walii jam'ii godha yaa akhiinu, akkas aslan akkasiyyuu hin jenne. Tan nur barbaaduufuu jam'ii gartee wakan lamaan nu gaafachuufu nu aayat gartee lachinuu tamannaa aayati lamaan nu bira gartee wal dur hin dhaabattu, wal hin tuttu, wal hin geettu. Gaafi maan jennaan jam'iin barbaachisu. Gaaf jechi lamaan wal caarabu. Gaaf jechi lamaan wal dur dhaabate. Gaafan jam'ii barbaanna. Asit jam'ii maan barbaan jechi lati waan wal tuqu hin qabu. Rabbi arshii irratti ol tahe, Rabbi waa guuturra dureessa, arshii irra dureessa. Arshii irratti ol tahee jechuun arshii gaafanis baataa jechuu miti. Kanaafuu jechi isaaniitiif fahmin isaan madhab salafa fahman. Fahmin isaan gaafa madhab ahlu sunnaa fahman fahmun khaati, fahmii gartee dogoggoraatidha. Tayyib. Walsiisi. فإن قيل هل يصح تفسير استواء الله على عرشه باستيلائه؟ Yoo jedhame، هل يصح intola تفسير استواء الله على عرشه، ربي عرش irratti ol tahuu kana باستيلائه، ربي arshi moohu، ربي arshi moohu fassaruun intola? Akmaan jennaan hedduun isaanii kanaaf fassaran. Hedduun isaanii gaafan istawaa maaliif deebisan? Istawlaa kanatti deebisan. Kitaaba isaanii keessa akkanuma argaa jirtu. Istawaan istawlaa. Yaa Allah. Warri kuni haqiiqata warra gartee lugaa arabaallee beeku miti. Warra ammallee waan haasa'ullee beeku miti. Maal yoo san jettan, am xayyib koottamee waliin laalla. Mummaa nu gartee waliin laalle. Am yoo fakkiif istawaa kana istawlaa fassaran maaliif akkan godhan? Wanni isaan istawaa istawlaa deebisaniif maal bakki tan hubadhu. Wanni isaan istawaa istawlaa deebisaniif gaafa istawaa jette wanni gaafan ol tahuu ka istawaan gartee wasafamu makhluuqaataa sin jedhan. Makhluuqaatattu gaafan istawaa fassama wanni wasafama. Kanaafuu gaafan istawaa kan Rabbiin wasafne maanaa gartee uluwwii, maanaa ol tahiisa fassarree jennaanoo Rabbiin makhluuqa fakkeessuun nu qabata. Rabbiin Quraan keessan ليس كمثله شيء jedha. Maan gootarree istawaan fassara. Tayyib, istawaa keessan Rabbiin makhluuqaatatti hin fakkaatu. Makhluuqaati istawaan hin wasafamu. Waan dubbii qabaati miti. Makhluuqaatilleen gaafana istawlaa kanaan gartee wasafamu. Eegaa wanni isan istawaa irra baqattaniif tashbiitaati. Yoo akkana istawlaa keessallee tashbiiha jira. فلان استوى، فلان استولى على مالك jennaan. فلان استولى على كذا jenna. Yoo akkana istawlaa wasafamuun namilleen hin jira. Isa wanni isan baqatan maal? Makhluuqaatii istawaan wasafama. Yoo akkana yoo Rabbiillee gaafan istawaa kan maana haqiiqii sabachiisne kanaan is wasafne kan keessa Rabbiin makhluuqaata fakkaachuun nu qabata. واستوت على الجودي Rabbiin subhaana akkan jedha. Safiinaan gartee Nuuhi gaar juudiyyi irratti ol taate. Rabbiilleen الرحمن على العرش استوى jedha. Akkana. فإذا استويتم jechuu jira. فإذا استويتم. Yoo akkana kun makhluuqaatii istawaan gartee wasafama. Istawaan bu'iyyaama. Rabbiilleen gaafa fakkiif istawaa kan isaa sabachiise tashbiiha jira. Maan gootarre istawlaa jedhe. Istawlaa kee tashbiihiin jiru. Istawlaa kee tashbiihiin jiru. Makhluuqaatii gaafan istoolan hin yaamamu. Waan dubbii qabaate miti. Asin maal siin jedhan? Lakki, istowlaan gartee istowlaa Rabbiiti. Nu istowlaa Rabbi dubbachuu jirra malee ta makhluuqaata dubbachuutti hin jiru. Nullee maal jennaan? Istiwaa'ii gartee nu dubbannu istiwaa Rabbii malee ta makhluuqaata dubbachuutti hin jiru. Yoo akkana isaan farruu min at-tashbiihi wa waqa'uu fi tashbiihin aakhar. Tashbiih irraa dheessanii tashbiih gartii biroo keessatti argaman. Kanaafuu waan jedhan, ta'wiilum tokko mee ta'wiil feet fidi. Ayida fudhadha. Ta'wiil feet ka warri mutakallimaa awwaluu raddiin ta'wiilum sun kee jirti jedhan, guutuu ta'wiilaan rakkatini. Haadhi aakhir qaa'ida. Ta'wiilum warri mubtadi'aa deemuun guutuu raddiin isaanii jechuun kee jirti. Maan jedhu fakkisii godhaa. Amma sitti istawaa irra baqatanii istawlaa dhufanii, wanni istawaa kee jiru istawlaa keessa illee hin jirti. Yoo sila gaafa lubbuu isaanii rayyahanii, lubbuu isaanii gaafana faayidaa kennaniif, awwalumattu maan jedhan? Istiwaa'un yaliiqu bijalaalihi yoo jedhan gaafa. Laakiin akkan hin jenne, masaafaa fagoo deemanii rakkina guddaa keessa. An fakkiif yadi maan sin jedhan? Laa laa, Rabbii yadi hin qabuu sin jedhan. Tayyib, maan gootire? Hin taatu. Hin awwal akkamitti mana quwwaaf fassara. Tayyib, am yoo akkana yadi jechuun gaaf yadi sabachiisin tashbiiha kee jira. Maan goorre? Quwwaatti fakkiif quwwaa fassara. Ayyee, quwwaa kan kee tashbiihin jiru, makhluuqaatii qawwiyyiin jedhamu, makhluuqaatii qawwiyyiin jedhamu waan dubbii qabaate miti. Yoo gaafaan yadi kee tashbiihii jiraati, yoo akkana quwwaa ati itti fassartullee kee tashbiiha jiraati. Maal jennaan? Makhluuqaatilleen qawwiin jedhama, akkuma makhluuqaatii gartee harka qabaa jedhama. Antum farartum min at-tashbiihi ilaa tashbiihin aakhar. Inni asimmaan siin jedha, lakki, quwwaa nan fedhu quwwa Rabbiit malee ta makhluuqatii miti. Nulleen akkasuma yadiin nu feenu yadi Rabbi malee yadi makhluuqatatii miti. Wajhii fudhadhe, wajiin maana mulkii siin jedha. Ayyee, maaliif gaafa wajhii jenne Rabbi nama fakkeessi, laysa kamithlihi shay, hada tashbiih siin jedha. Maan gootarree? Maana mulkiiti. Makhluuqaatii mulkiin hin wasafamu, mulkii kee tashbiihii hin jiru. Akiid, waan dubbii qabaati miti. Yoo akkana hada tashbiih, farartum min at-tashbiihi wa waqa'tum fi tashbiihin aakhar. Inni asimmaan siin jedha, lakki, mulkii mulki Rabbiiti, nulleen lakki, wajhii wajhii Rabbiiti. Haganuma dubbiin. Megar feet waan isaan awwalan guutuu laali, abadan gara itti dheessan hin jiru. Ummata gana wallaala eegi ummata gartee luga Arabaallee hin beekan, eegi suni gartee ammallee waan irra dubbataniif waan irra deeman hin beekan. Keessumatti Ashaa'iraa, keessuma Mu'tazilaan, keessumatti Ahbaashi, ummata gabi baab sifaata keessatti. Tayyib, amma wanni sanatti beekuu qabdan, istawaa fi istiilaa'ii gartee maaniin wal dhaba. Istawaa jechuun maana ol tahiinsaati. Isaan ol tahiis kan dheessuuf maal siin jedhan? Istiilaa. Istiilaa jechuun maana gartee moohuuti. Aslan maanaan moohuu kun akkamitti dhufuu danda'a? Moohansi eega gartee injifannooti dhufa. Istawaa ala al-arshi gaafin yoo akkana Rabbiin subhaana makhluuqaata wal lolee, lolii iddoo isaanitti argamee, Rabbiin injifate, achirraa arshiin moohee jechuutti isaan qabata. Maal jennaan? Istiilaa'i ba'ada mughaalabaati dhufaa. Ayna al-mafarru wal-ilaahu xaalibu wal-ashramu al-maghluubu laysa al-ghaalibu akkaan jedhan. Eessuma dheessa haal garte Rabbiinis barbaadu. Abraha baanan inni gaafan injifatamaan injifataan taane. Maaliif jennaan, maanan gartee istiilaa maana qahrii, maana qudraat, maana injifannooti. Akkana. Yoo akkana Rabbiin fakkiifin injifate, waan biraa jiraa jechuu kas dur dhaabatu. Kun aslan baaxil, laysa hunaaka wannummaan tokkolleen gaafan ka Rabbiin dur dhaabat abadan argamuu hin danda'u. Wayi baaxila wanni isaan oofan. Tayyib. Ol siisi. كما فسره به المعطلة فرارا من هذه اللوازم، أكم غافن استوى كان استولا فسره ور معطلة كصفات الأبمسيس، فرارا إيه سبجيج من هذه اللوازم، كما تنتو سنرى. Qabatamtuu yookaan jechirra fuudhamtuu tanirra dheessuuf jecha hedduu warra mu'axxilaa gaafan istawaa maanaa istawlatiin fassaranii akkasi fassaruun hin tamu hin tahu, akkasi fassaruun hin tolmuu hin tolu yoo jedhani deebiin akkam taha? Fal jawaabu deebiin jedha. Annahu la yasixu wadhalika liwujuudi annahu shaani la yasixu sirri hin tahu istawaa maanaa istawlatiin fassaruun. وذلك لوجوه سني فول الدوف قرأ الدوفي منها سنرة إن هذه اللوازم لازم وانتون ونجي جر فولم كجر قبتمتون إن كانت حقا يوسين حق تاتي فإنها إسلا لا تمنع رومت من تفسير الاستواء بمعناه الحقيقي. استواء معنى إساك حقيقي تنفسر الران يوغرت حق تاتي. والنامي سنقبتن جتشا استواء كان الرا والني سنت جتش استواء كان الرا فوتن كون يو سيوان حقاتات يو سيوان لغاتات استواء معنى إساك حقيقي تنفسروا معنى إساك حقيقي تنيكو غرت الرا أبدا يو سينا كتات عن جنة والني حق حقيقي والني حق حقرت الرا دنديت. وإن كانت باطلة يوسين باطل تات فإنه شان لا يمكن همجة أن تكون من لوازم نصوص الكتاب والسنة. لازم كتاب السنة إرته أبدا قافن همجته معني فنان كتاب السنة حكا لازم قرت حكا جنة. ومن ظن أنها لازمة نمي قافن ياد إسين لازمة كتاب السنة ركبة تتوك ياد لها كتاب السنة الركبة أتشرفوا دمتي كتاب السنة لازم تاتي يجوك يادي فهو ضال إني جنة جدك باب سنة أم وني ركيب استواء استولى فسرني فمان وني قافن استواء استولى فسرني لوازم الدوجرا يو قافن استواء كم معنى علوي تنفسر معنى استولى جتو معنى سنة إسنة يو معنى علوي تنفسر لازم يدون نقبت ويدون نقبت أك جسمي فا أك غافن أرشين غرتيس باچو فا وانا كنا نقبتا تنافو استئلاء فسر فاجد أم النسان دي يو كنا ولي جنت لازم سبب لازم دي سجيرا طيب كوت وزن لازم يكون بكم لما قودم لازم حقا لازم باطلات لازمي حقا يو لازمي إسان وني إسان استواء الرفوت سن وان حقتات يقوما ونسو وان حقا وان حقتات استواء غافا معنى إساك حقيقي تنفسر الرا أبدا لوهم تندو ما جنا الاستواء معنى حقيقي ما جنا معنى استواء يو وني إسان استواء الرفوت سن وان حقتات استواء غافنا معنى حقات إيكو معنى حقيقي إيكو أبدا نفتحه يو أما وني لازم كيسان قبتن كيسان جتكن الرفوت سن باطل تات يسين باطل تات أبدا وني باطلة نصوصا كتاب السنة لازم تهم تنجيب نمي غافن لازمة كتاب السنة جده رغمان غافن نمي سن جنة هغمان غافن رغبابسي دبرين توكتانا تنابو بكير يسين باطل تات لازم يسيو تهم دندي وني لازم التاني في التاني يوسين أمو حق تاتي غافن استواء معنى غرتي حقيقي الرنباس لو كان مانغو سني ركتن استوائي معنى حقيقي غرتي الرنباه وجدت ساتي كلام ميسو أن تفسيره بالاستيلاء استواء استيلاء غرتي يكون استيلاء فسروا يلزم عليه لوازم باطلة يلزم هنكبتا لازم تهدر كم تها عليه سرتي لوازم باطلة والنكبة تمتتاتي كباطلة والنفود تتاتي كباطلة كدرا كصبا كحق انتهن كأكنا كان الدوت جراس جاو غافن استوى معنى استولى فسرت ويدو سكبتا أتم غافا ونكن دي ستمان غاف استوى كمعنى حقيقي تنفسره ويدون نكبتا جت يو أتم غرت استوى معنى استولى تنفسر تيو باطل کرتے ہیں کسی تو سکا بتا باطل تو سکا۔ طيب سن كيسا توك. Laa yumkinu daf'uhaa, laazim gartee namni tokkollee deebisuu hin dandeenye. Ka deebisuun isii gaafan hin mijan ka akkana kanattu nam qabata. Ka mukhaalafati ijmaa'i salaf, akki gartee waliigaltii salafa faallessu. Waliigaltii salafa faallessu. Salaf keessa namni gaafan istawaa mana istawaa fassar hin jiru. Istawaa maana istawlan namni fassar hin jiru salaf keessa. Isaan wanni isaan qabatan beetii gartee bishriiti. Beetii akhtaltoo qabatan. Akhtal waan jedhu: استوى بشر على العراق من غير سيف ولا دم محراق. استوى لكن معنى استولى جدا. استوى استولى بشر على العراق. بشرين قربا مروان عراق الرد تنتهي، عراق موهي، من غير سيف ولا دم محراق. سيف في eegi suni gartee dhiigan malee akkanuma moohee jechuu jedha. طيب، beetiin tuni awwalan eentidhi. Beetii kan namummaan jedhee gartee hin beekamu. Isaan beetii kan akhtalitti hirkisan. Akhtaliin isaan itti hirkisan nasaara, kiristaanadha. Mee akkamiin nami قال الله تعالى قال رسول الله jechuu dhiisee beetii namichi nasaaraa, namichi kiristaanatiin akkamii galii godhata? Kitaaba Rabbi deebisee, kitaaba Rabbiitiif sunnaa nabiyyi deebisee, mee akkamitti waan namichi nasaaraa, namichi kiristaana jedha akkamii fudhata? Kanaafuu Ibn Taymiyyaan رحمة الله عليه waan jallaamiyaa keessatti: قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. Akkana fageenya taheef, fokkinna taheef, nam kitaaba Rabbi dudda isa duubat darbee eegi sun jechi gartee akhtaliitiin daliil godhatu. Beetiin tun gartee diiwaan akhtal kee barbaadanii, galmee isaa kee barbaadanii arguu hin dandeenye jedha. Beetiin tun akkanumatti isaanummaa waluman rakkabanii, waluman qabanii akhtalitti hidhee jedhan malee masnuucadha. Waan isaan gaafan ofirra kaasanii dalagan malee akhtaliin jennedha. Ammallee bakkiif yoo makhtal jedhee, istawaan achi gartee maanaa isii ka haqiiqitiin fassara. Istawaa jechuun gaafana bishriin gurbaa gartee Marwaan mootummaa Iraaq kursi gaafan Iraaq irratti ol tahee, akkana yoo fassara gartee rakkinni. Kanaafuu mataan isaanii ammaan tan istawaa maanaa istawlaa waqtii jedhan, kunoo nami gaafana Iraaq irratti ol tahe makhluuqaata yoo akkana waan makhluuqaatii gartee ittiin wasafamuu jiru khaliqa wasafuu jiran. Wanni isaan istawaa keessa gartee irra baqatan gaafan istawlaa keessa illee isaan mudatte. Tokko tanaadha. وجواز أن يقال، ammallee gartee bakkahuu jedhamu: إن الله مستو على الأرض ونحوها مما ينزه الله عنه. Akkan jechuun gaafaniin bakka akka isaan jedhan kanatti. إن الله ربي مستو، ربي mooha، على الأرض dachi irratti، ونحوها waan kan fakkaatu waan Rabbiin subhaana gartee irra qulqullaa kaakana kan jechuullee gaafan nam qaban. Fakkeeffama akkam jenna? Rabbii waan akkanarra mooha, kanarra mooha, kan deemtee deemtee waan kanii jira kan Rabbi nama hin jenne. Nami jechuu hin dandeenye gartee ka haaliqii irra qulqullaa. Waan akkana kan jechuun nam qabata. Rabbiin subhaana ammoo inni gartee ka istiwaa dubbateen istiwaa arshum qofaan dubbate. Akkanaan. Arshi malee makhluuqaat gartee biraatiin dubbanne. Gaafa immoo istawaa kan maanaa istawla deebisnee, Rabbiin subhaana wa guutuu irra moohee jira. Yoo akkana wa guutu kalli irratti innee waan gadi faa jira kan Rabbiin subhaana irra qulqullaa. Rabbiin waan akkana irrallee moohee. Jechuun gartee maal jennaa, waan akkana kan cufaa dubbachuutti waan akkana kan jechuullee baqqaa. Kun ammoo gartee hin ta'u. Namni maal jennaa, muslimaa waan akkasii dubbatu. وكون الله تعالى غير مستو على العرش حين خلق السماوات والأرض. وكون الله تعالى غير مستو، أما لربي التهته غير مستو كهموهن على العرش، كعرش الرت موهنته، حين خلق السماوات والأرض، وقت سمي يبدأ أومي إني قافان كعرش الرت موهنته تو إسان كبتا معني في النار ربي سبحانه ثم استوى جدا. طيب، gaafan istawaa maana istawlaa goon, maana gaafan moohinsa yoo goone siin jenne, achiin dur immoone maal jenna? Rabbi subhaana si maal jenne? Samii dachii uumee eegasi arshi irratti ol tahe. Nu akkan jenne, eegasi arshi irratti ol tahe. طيب، ammoo akka isaan jedhanitti samiif dachii uumee eegasi arshi moohedha. Achiin dur gartee moone arshi achiin dur nan biraa qaba jechuudha. Arshii achiin dur nan biraa qaba, waan Rabbiin tahini qaba. Eegasi gartee Rabbiin subhaana moohee gartee arshii akkasit deeffate. Dubbiin akkan nam qabsiiste kun ammoo baaxilaa abadan, kun waan xiqqoo tokkollee hin malle. Ammallee fakkiif warri barakallah fiika istawa kan mana istawlaa fassaran. Mee fastawat ala aljuudiyyi kanaan akkamidha? Fastawat ala aljuudiyyi safiina nuuhi juudiyyi irra mootee jechuun fastawat ala aljuudiyyi jechuun maal jechuun? Fastawat ala aljuudiyyi safiina nuuhi, dooniin nuuhi, markabi nuuhi gaar juudiyyi jedhame irratti ol taate. Nu akkana fassara. Isaan ammoo akkamidha sila kan keessatti? Mootee jedhanii ka safiina nuuhi kan keessatti akkasitti hin fassaran. Ka rabbi kan keessa gaafa maana istawla fassaran malee ka safiina nuuhi keessatti maana gaafa ol tahiinsatiin fassaran sun keessatti. Tan keessatti ammoo akkaataa biraa fassaran, subhaanallah. Bilaa lakki isaan jechi isaanii wal diddiibuu jechuu bakka hin qabu jechi isaanii. Tayyib. Ka sadeessoo wanni ammallee gartee isaan qabatu. أن تفسيره بالاستيلاء غير معروف في اللغة. أن تفسيره استواء فسرون بالاستيلاء معنى انجفنو معنى غافمو حسات فسرون غير معروف بكما انتان في اللغة، لغة عربية كيسا، فهو كذب عليها، اللغة غافن كجبو. والقرآن نزل بلغة العرب، القرآن قالت لغة عربات بوفمي، فلا يمكن أن نفسره همجة استواء كان فسرون بما لا يعرفونه في لغتهم، وأن عربي لغة إساني كيست هم بين وأن غافن عربي لغة إساني كيست هم بين كان غافن فسرون همجة انتهوا جدك. خليل بن أحمد الفراهيدي غافتني استوى ما استولى فون كلام عربي كجرى جنان لا أبو المظفر قرتنا كما في كتاب الإفصاح إن غافتين استواء ما استولى فون كلام عربي كجرى لا نعرفه إن بينه جرغافن استوان ما نغرت استولى فون كلام عربي كيس كوان مله وان تاني جچو. رابعا أفريس أن الذين فسروه بالاستيلاء كانوا مقرين بأن هذا معنى المجاز. أن الذين إسان فسروه إسان فسرا استواء بالاستولاء إسان غافن استواء استولاء فسرني كانوا تهاني مقرين كمير كان يستنتهن لأن هذا كوني معنى مجازي كن غافن معنى مجازي جدني كان غافن كدبة كمير كان يستنتهني. والمعنى المجازي معنى مجازي لا يقبل هنفودم إلا بعد تمام 4 أمور يقوني أفرقوتا تمالي. أما سين معنى مجازي جتونا كم سيت معنى غافن حقيقي معنى مجازي وأولي فهلتي. فكيف تمان تنكمت رأيت أسدا لينج أرجع جتا لينج هون لينج حيوان بنيسا كيفي راسا كيس قالوا كنمنياتو كوان الدد كيف نياتو كأم كأبو كشجاع أم كأبو يسون اتفيته كن حقيقي. يا أما رأيت أسدا جت غافن أسدا يتكلم رأيت أسدا يخطب يا كان جت أسد غافن صديق رجل شجاع والناس اتفيته نم غافن جگنا ججبا كان اتفيت مالي أسد غافن حقيقي سنين فيني تنافو كيف أسد كان معنى قرت شجاع كي سد للسيسون مجاز الأما أسد أمو معنى قرت بنسبة كما كي سد للسيسون مجاز الأما يو كان مجاز فالا حقيقي تنافو مجاز جتشون جتشي توكو كوان أسلي كهاميف كي سد تندلسيفمين جتشي توكو كوان أسلي كهاميف كي سد تندلسيفمين تنافو إساني استواء كان استولى جتشون مجازي مالي أصلي تي استوان استولى فين كهمني أمو معنى أصلي كهميف سن كي سبافمي معنى استولى كي سد لسيفمي جتشو مجازي جتشون كسي تنافو إسا ورقا فان استواء استولى فان استواء استولى فسرهم مجازي مالي حقيقي متي سينجدن جتشو. أمو ونتوك مجاز تهوفي وأفور برباچسا إسا وكان أفرين الكقبو أسم قرت ذبي. الأول كدور الدليل الصحيح رقاقا فنسريت المقتضي مرتيس سكته لصرف الكلام كلام ججير فيه عن حقيقته حقيقة سرة إلى مجازه غير مجاز سات رقا برباچسا رقا سري كلام كان حقيقة رباستي غير مجاز الدبي سوبي وأين الدليل رقا برباچسا. طيب الدليل الصحيح رقا سري المقتضي رقا سري سن كمرتيس ما مرتيس لصرف الكلام كلام ججيرو ما نرى عن حقيقته إلى مجازه حقيقة سار غير مجاز ساتي والنقافا دليلا كلام يكون حقيقة سار بافهمي بك أصلي كهميف كأصلي عربي بكيف كاهفي بك سن الرجيرمي سن الربافهمي. Gargarte ma'anaa biraa deeffame jedhee daliilii sirrii ka murteessu ka akkana kun jiraachuu qabaadha. Istiwaan gaafa maana istawlaa tahuu keessatti istiwaan maana haqiiqii ka aslii maana aslii ka kaahamteef sun keessa baafamtee maana majaazii ka istawlaa keessatti dalasiifamuu fi ragaan sirrii ka isaan harka qaban jira hin jiruudha. Kalammeessota الثاني احتمال اللفظ لمعنى المجازي للمعنى المجازي. احتمال اللفظ لفظ ملو للمعنى المجازي معنى قرت مجازتي الذي معنى مجازة ادعاه كإني إمته من حيث اللغة لغة كيستي. نعم في اللغة دي معنى فكيف مجازي كان لغة كيستي مدسوني لفظ قافا معنى سنيف ملو. كيف ما أنتنا الأسد يجن أسدي كان قافا رجل شجاع ديبسون لفظ أسد أسدي إيه معنى قرت مجازي كرجل شجاع جن سنيف قافا هملا. تنافو يبقى كيف ما أنت سماواتكم مجازتي أركنما تهايوجت أركنما مجازتي سماوات تهايوجت أبدا كن انتهوا ما جنة لفظين كنا ستي لفظ مجازة سنيف ملوك أبا تهو أبا والفرج أبا والكيبل أبا يوني والكيبل انتهوا والكيبل تقولي في الدي والكيبل ملوك. احتمال اللفظ لفظ ملو مانف للمعنى المجازي سنيف ملو الذي ما نم مجازي ادعاه كإني إمتي من حيث اللغة درت لغة عربة كيست لغة عربة كيست بارك الله فيك لفظ قافا حقيقي سن معنى مجازا كإني إمت سنيف تهو أبا سنيف قافا ملو أبا سن كيبلو أبا لغة عربة كيست عربي قافا كسد للسيسي. كيف ما أنتنا يدي جتون معنى قرت مجازي كيسا مناجد انتهوا عربي قافا قرت كلام عربي كيسا ونيا كسد. طيب سماوات تون فكيف مجاز كيسا مان جت سماوات تون مثلا مات أركنمات وأنا كنا جت لا لفظ مجازي كاتمة مجازي سون لغة عربية كيسا قافا ملو لفظ سون يوني ملي والفرق أي أسيق قافا استواء استولف قافا ملا كلام عربي كيسا كان قافا نسان الربا كلام عربي كيسا ملا استواء معنى استولى كيسا دلسيس كده أركان قبضو أركان قبني يجوكنا. الثالث كسديس احتمال اللفظ للمعنى المجازي لفظ قافا ملو معنى قرت مجازي سن الذي ما نم مجازي سن ادعاه كإني إمته ما كيزتي في ذلك السياق المعين إذا كلامه بكما سن كيست سياقتون إذا كلامه أسا كلامه كلامكم فكيف ما أنت إنديما سياقي كلامه وأن كان جماتي نم فكيفي وقروا برت ما جنان يبقى كيف هذا آسف تو آسا كان كيس آسان برا رفه آسان براس كيس رفه جتوتو سيغلا آسا ديم كنا كلام ديم كنا سيا كلامه جدانين إديمس كلامه كان كيس سوان الدوت أتجرا كافنا يو لفظ مجاز اللي جتكون إديمس كلامه بكما كان كيستي وان إني قافا مجاز جتون يبقى فن همالين دبين إديمس كلامه كلام فكيف كان كيسا كلام دبدم فول تو فول لم فول صديقون قافا آسا كلامتي آسا كلامك هديم كان كيسا سنبيك معين قوتو آسا جملة آسا دمشاشة متي معين قرتبه كما كيستي لفظ كوني لفظ مجازي كأني مكسونين قافا ملوسي. فإنه شاني لا يلزم دركا منته من احتمال اللفظ لفظ ملون بمعنى من المعاني معنى قرتي الرتاتف من حيث الجملة بكا دمشاشة كجملة إرى أن يكون لفظ سنته محتملا كمن له إسابي في كل سياق بوتو سياق كيسا لفظ كنا سم مجاز تهيف بكم فتو قرتي مجاز تهاجي توني ملو أكنا به فكيف لفظ تكون الجملة وهي كيسا مجاز تهي قافا بكم قرب لفظ مجاز تهاجي توني ملو سياق بكما كيسا قافا مجاز تهو نساء فرتمو معني فنان لا يلزم من احتمال اللفظ إن كبت لازم انتو دركم انتو لم إن كبت ما نرى من احتمال اللفظ لفظ قافا بمعنى من المعاني معنى قافا معنى الرتاتش لفظ فكيف معنى تقوف ملا من حيث الجملة جملة كيست معنى تقوف ملا لفظ قافا جملة كيست معنى تقوف مالي أن يكون نته اللفظ محتملا له في كل سياق وتو قافا سياق كيست معنى. Kana maanum kanaaf gartee tahaa jechuun hin malu, waan hin malle kun gartee waan namallee hin qaban, waan laazimallee taanee je. Amma bakki gariitti yadiin kun maana gartee ni'maa ta'ee dhufu kalaama Arabaa keessatti. Gaafan inni maana gartee ni'maa ta'uun siyaaq tokko. Ammoo siyaaq tokko keessan maana gartee haqiiqii irra dhufa. Siyaaq fakkii dura sun keessan lafdiin harkaa maana quwwaa ka majaazii ta'e bakkum garte guutuu siyaaqa keessatti lafdiin kun gaafa maana majaazii ta'uu qabaa jettee kan murteessuun qabdu. Maan jennaan dubbiin siyaaqan deem, siyaaqii kalaamaa waan jira. An fakkii balfiyyaa keessatti waan jedhu Allahu barru wal ayaadii shaahida. Rabbiin gaarii ammoo wal ayaadii ni'mawwan shaahida ragaa. Achitti ayaadiin maana ni'mati. Ayaadiin maana ni'ma. Tayyib, achitti ammaan tan ayaadiin maana ni'maa taate. Ayaadii bakkum garretti maana ni'maa ka majaazii jechuun hin mala. Hin maluudha. Kanaafuu gaafa lafziin tokko bakka tokko maanaa tokkoof taatee fi bakkum guutuu gaafa maanumsun malee maana biraatiin maltuu jechuun hin ta'u. لأن قرائن الألفاظ رقوان جتشا والأحوال رقوان ملي حالة قد تمنع تكهم أورتي بعض المعاني قريقة معنى التي معنى سنو يحتملها اللفظ كلفظ مالو في جملة جملة في الستين. أما كغريتي معنى توكو وتوكوف ملح معنى كون غافا وكان في مالو إيه ما أنت رنو قجيلشا وانا ضد جرا وانا ضد كرنو قجيلشا. Lafdiin tun gaafan bakkum dhufte maana kan taate jechuun mal maaliif jennaan qariina jira, qariina alfaada waan jedhan jira. Qariinaan barakalaa fi alfaada kun waan jechan maxxanu ahwaala jira, waan ammallee haalan maxxanu akkana kana jira. Wanni gaafan qariinaa ka jechan maxxanu, wanni ammallee ahwaala ka jechi keessatti argamu, wanni kun hin dhowarti. Maali? Garii ma'anaa dhowarti, garii ma'anaa ka gaafan lafdiin kun baachuu danda'u, ka lafdiin kun qeebalu jumla keessatti. Gaafan jumla keessatti lafdiin kun ma'ana kan hin qeebala yoo ilaaltu, jumla keessatti lafdiin kun ma'ana kan hin qeebala. Ma'ana gaafan jumla keessa garte lafdiin kun qeebalu qariinan dhufte dhowwuu hin dandeettii siin jedhu. Haalilleen gaafan dhufte dhowwuu hin dandeetti. Amma inni kun namni tafsiir Quraana fa qaragarte akkaan isaa galti. Waan fakkiifatiin duraan jumlaan wanni ma'anaan kun akkaan jechuu beektu asi gaafan qariinan dhuftee si dhowarti. Maal jennaan ma'anaan atin duraan beektu sun hin tahuu jette. Akkasumatti ammallee haala si dhowwa. Haali gartee si dhowwa. Haali kalaama kaatin laaltu kuni waan duraan ati fakkiif jumlaa keessatti itti beekti sun hin tahuu. Qariinattu si dhowwa. Wanni kun xiqqoo ilmi gartee balaagatii wal qabatti. Namni gartee ilmi balaagaa dhiyen kan nu waliin jirtan wanni kun gaafan isanii galaa jechuu haala. Ilmi gartee balaagaatiin xiqqoo wal qabatti. Kanaafuu nuhin wanni asi jennu lafdiin tokko baarakallah fi ka macna gartee majaazatiif maluu fi wanni barbaachismaan siyaaq beekamaa keessatti kanaaf malu. Maal innaan gaaf lafdiin jumlaa wa tokkoof malte yookaan wa tokkoof taate bakkuma guutuu gartee waan suniif taatee jechuu hin malu. Waan fakkiif maanaa ka lafdiin baattu qariinaan gartee dhufee hin dhowwabe. Waan maanaa ka lafdiin gartee qeebaluu haalaaf eegi suni qariinaan kalaama keessatti argame gari maana suni dhowwee gar bira deebisuu hin danda'a. Wanni akkana isan bir jirti jennee isaan gaafanna. Kanaafuu gaafan baarakallaa fi kastawaa maana gartee istawlaa fassaruun waan ammaan tan dubban kana ragaa itti harka qabdu homa isan bir jiranii akkanaadha. الرابع كافريسو أن يبين الدليل على أن المراد من المعاني المجازية هو ما ادعاه، أن يبين إني أديس الدليل رجاء على أن المراد في الأمام من المعاني المجازية معنى قرت مجازا إرى في الأمان هو ما ادعاه، وأن إني قرت إمسوني جتشو إرت رجاء كجيشو كان أديس قبا، لأنه شاني يجوز انتهى أن يكون المراد مرادي قافنته غيره، وأن إني قرت فسرين يوكا معنى مجازي كان ثم وان جرا كان تهول لنملا، فلا بد من دليل يوكا دليل الرافانسين جرو على التعيين، دليل قافنا إس كان بيسيسو الرته، دليل إس بيسيسو الرت أجل شر أفانسي هنجيرو رجا قافن في دقها. والله أعلم. من هو أفرنا وكان أفرين هنك أبداني لفظي قافن معنا مجازي فسروا وكان أفرين سنبرباجسا وكان أفرين تقول أركان قبان. Kanaafuu. Gaaf isaan majaazi jedhan gaafadhu. Yoo ammaan tan gaafatti istawaa maal seeti? Istawlaa sin jedhan. Tayyib. Istawlaan kun haqiiqii moo majaaza kan jetti bara. Istawlaan haqiiqii moo majaaza? Yoo inni gartee majaazaa siin jedhe, lafdiin tokko majaaza fassaramu shartiin isaa agam afur. Shartii kana afureen harkatti qabda, asuma cabaa. Shartii kana afureen gartee hin beeku. Yoo immoo haqiiqii jedhe, mee akkamitti arabinuu hin beekne istawaa mana istawlaa dhufuutti gaafan haqiiqii jechuu arabii hin beekne. Kun Khaliil ibn Ahmad. Warri gugurdaan akkanaa kun guutuun hin didanii. Istawaan gaafa mana istawlaa dhufuu hin beeknu jedhan. Tayyib, eessa fiddire? Arabii hin beeku. Ulamaan gartee gugurdaan lugaa hin beeku. Ati eessa fidde gaafan istawaa mana istawlaa fassartaa? Yoo akkana kalaamii kee kufaa yoo haqiiqa jedhe. Yoo ammoo majaazaa jedhe, wakkaan afureenittis barbaachisa. Wakkaan afureen keessanni wa tokkollee harkaan qabu. Haala kanayyuu akkana gaafan istawaa istawlaa fassaruun baaxila. Istawaan gaafan maana uluwwii kaasiin dur dubbanne sun tahaa jechuu. Barumsi keenya karra akkana. Wallahu a'lam. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.